Ziyaadaan sun ziyaadaa shaazza. Da'iifa, hin qeebalamtu. Ogummaa sagaraa seentu Allahumma inni a'uuzu bika min al-khubthi wal khabaa'ith ilma jetta malee bismillah hin jettu jechaadha. Namoonni aadaa godhatan bismillah bakka sun jechutti riwaayaan sun da'iifa jechuu akka hubattan jechaadha. Jecha tokko lamarra wal qabu min al-khubsi bi khubsi. Khubsi jechuun hormaa shayxaanaatiif wal khabaa'isiin dhadhaltuu shayxaanaarraa siinin tiifama jechumaanan. Du'aa'iin gaa akkuma dhufte sunitti oofuun barbaachisa. Maaliif gaa nuti guma takka illee beekaa wanni hubachuu qabnu afaan keenya kana malee hin dubbannu, afaan keenya kana malee rabbii isin kadhannu jechuunis dogoggora tokko. Maaliif afaan oguu jedhan cuftinuu afaan rabbiiti. Keessaa afaan gaamma du'aa'ii fi qur'aanni salaanni afaan gartee akkuma dhufeen kanatti barannee jechummaan kun ibaada lalama jechummaan kun Allahumma inni a'uuzu bika min al-khubsi wal khabaa'isi kun matummaan si ibaadaa waan ta'eef hanga kana waa barachuun nama dhibdu barachuun nu barbaachisa. Du'aa'iin ammoo wudu'a dura jaan du'aa'iin sahiinni hin dhufne. Wanni jettu hogguu addaachuu deemtu bismillaahuma jetta malee. Du'aa'iin ammaas eega wudu'a seentee jettuus hadiisni sahiinni tokkolleen hin dhufne. Ka dhufelleen tuttuqa qaba. Kan rawaa ibnu siinii عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي حديث نجو tokko da'iifa. Du'aa'iin ammoo eega waddaatanii irraa ba'anii booda jedhan zikriin Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam maa minkum min ahadin yatawadda'u isin irraa nam tokkollee waan taane ka waddaatu wudu'a ka guuttatu eegasii duuba kan jedhu ashhadu an laa ilaaha illa allah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ka jedhu illaa futiyat lahu abwaabul jannati samaaniyati yadkhulu min ayyihaa sha'a. Hulaa jannataa saddeettanuu bananiitiif ta fedhe seena. Ta fedhe hulaa jannataa saddeettanuu bananii lala. Kabajaa isaatiif banan. Eegasii tama dalagaan isaa guddattee isa dhayxe seena jechuudha. Amma du'aa'iin zikriin eega waddaatan booda jaan tana kunoo. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله جد اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين سبحانك تجات لنا اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. زيادتنا نسيت دي في عمل اليوم والليلة خيستي laallachuu dandeessa. Du'aa'iin hogguu masjidaa bahanii immoo zikriin hogguu namni tokko Allahumma ja'alni mana isaatillee hogguu bahu akkana ja'aas ni ja'an. Allahumma ja'alni fi qalbii اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا واجعل في سمعي نورا واجعل في بصري نورا واجعل من خلفي نورا ومن امامي نورا ومن تحتي نورا اللهم اعطني نورا. Eeguu manaa ba'an takkaa masjidaa ba'an illee akkanuma jedhan. Namni tokko lakki jechuu kiyya ogguu kara masjidaa deemu ogguu manaa bahan. Ogguu manaa baatee masjida deemtu kana jetta jechuu kiyya. Ogguu masjida seentu takka irraa baatu immoo Allahumma aftaalii bismillaahi wassalaamu alaa rasuulillah Allahumma aftaalii abwaaba rahmatika jettu ogguu seentu. Ogguu baatu immoo bismillaahi wassalaamu alaa rasuulillah Allahumma as'aluka min fadlika jetta. Mirgaan seenta bitaanii baata jecha. Tana maleellee du'aa'iin biroollee ni jirti itti deebitee laallatta. Ogguu immoo nama azaanu dhageessee. Akkuma inni jedhu jalaa jettan nuti hedduu bakka tana hogguu azaanan kana ni haasoyna. Lala hasoon kun barbaachisu haa wal dhageenyu. Namichi tokko azaana seennaan quraana ka jirus quraana jirus dhaabee gama jalaa jawaaba sun deebuu qaba. Hogguu Allahu Akbar inni jiru Allahu Akbar jetta. Hogguu inni ashhadu an laa ilaaha illallah jedhu akkasuma jetta. Hogguu immoo ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jedhus akkasuma jetta. Hogguu hayya ala salaa jedhu laa hawla walaa quwwata illaa billah jetta. Hogguu hayya ala falaa inni jedhu laa hawla walaa quwwata illaa billah jetta jechuudha. Akkasumatti immaas Ogguudha mu'azzin azaanu dhageessee achii booda maal jetta? Kalimaa takka takkaan jalaa jetteeti وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا jettee summa yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Na'am jechuun hin jirtu jechuudha. Na'am jechuun sun bidaadha. Nabiyyallaa Muhammad irratti siiqaa Ibraahimiyyaan. Wa'ana jechuun dhufe. Wa'ana ashhadu. Waan ashhadu jette. Na'am jechuun kan. Naamiin dhufne. Siiqaa Ibraahimiyyaan buufte. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid jetta. Eega kana jettee booda Allahumma rabba haadhihi da'wati taammati wa salaati alqaa'imati aati Muhammadan alwasiilata walfadiila wa ba'athu maqaaman mahmuudan alladhii wa'atta jetta. Namichi kana je'e Rabbi dilii isaatiif isaaf araarama magantaan nabiyyii isaaf sabatte jettu nabiyyiin guyyaa boruu magantaa isaa seenuun. Amma azaanaa fi qaamaa jidduutti sunnaa qabliyyaa salaata sun dura jirtu salaatteet achii booda waan feete kadhatta. Ogguun amma salaata seentee Allahu Akbar ogguu jettee eegattee achii booda du'aa'ii istiftaa goota. As-salaatu khayru minan nawm oguu jedhan hoo jedhan. As-salaatu khayru minan nawm jedhan. Duuba du'aa'ii istiftaa oguu qaraatu du'aa'ii jammara salaataa jechuu kiyya namoonni beeytan salaatatti kasa seenta jechuudha. Zikriin sujuuda oguu qura'aanni qura'aana keessa sujuuda tilaawaa faja'an sun sujuudan godhan imaamaa fi ma'muumaafis nama kophaa salaatuufis nama ayata sajdaan keessa jirtu qara'eefis maal jedha? Sajada wajhii lilladhii khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. اللهم اكتب لي بها عندك أجرا وودع عني بها وزرا وجعلها لي عندك زخرا وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. Akkana jenna jechuun. Hadiisa Tirmizii odeessee Albaaniillee sayya jeen. Emma sajada wajhii lilladhii khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi hanguma kana jettu sun mataa fatabarakallahu ahsanul khaliqiin itti guutta. Allahumma aktub lii biha indaka ajra wa wada'a anni biha wizra wa ja'ala lii indaka zukhra wa taqabbala minni kama taqabbalta min abdika Daawud. Akkasitti gaa tana qara'an jechuudha. Zikriin ruku'a keessa godhan hogguu ruku'an subhaana rabbi alaaziim jetta. Tana malee ammaas subbuun qudduusu rabbul malaayikati warruuhu. Subhaanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfir lii. Subhaana dhil jabaruuti wal malakuuti wal kibriyaa'i wal azamati. اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعزمي وعصبي وما استقل به قدمي. تنشفت مدواي ركوع خيسا قدن ذكري أقو ركوع قدن barachuun nu barbaachisa jechuun tun cuftinuu waan baratan tun cuftinuu waliin haffazuu qabna. Ayyee ayyee. Amma tuni ogguu imaamni jee imaamni nama salaachisu imaamu jala deemta. Ogguu kophaa ati tanii nama himu jiru tun. Oggumma sunnaa salaattu faadha dheereessita. Rabbii kee keessa kadhatta jechuudha. Rukuu keessa rabbi kadhatta jechuudha callutti. Du'aa'iin ogguu rukuu irraa ol godhan godhatan sami Allahu liman hamida Rabbana walakal hamdu hamdan kasiiran xayyiban mubaarakan fi Rabbana walakal hamdu ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والميت وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Du'aa'iin ogguu rukuu irraa ol godhatanii tana ta'a. Haqqumaa kan lakkii baatu seete. Yoo feete sitti daata sun jecha. Zikriin sujuuda keessa godhan ammoo subhaana rabbi al-a'laa, subhaana rabbi al-a'laa. Allahumma ighfir li zambii kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa aakhirahu wa alaaniyatahu wa sirrahu. Tana goota. Subhaanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfir li. Tunis zikruma sujuuda keessa godhan. Subbuun qudduusu rabbul malaa'ikati war ruuh. Subhaana zil jabaruuti wal malakuuti wal kibriyaa'i wal azamati. Allahumma laka sajadtu wa bika aamantu wa laka aslamtu sajada wajhii lilladhii khalaqahu wa sawwarahu wa shakka sam'ahu wa basarahu tabaarakallaahu ahsanul khaaliqiin. Akkana jedhan. Amma tunis zikrii sujuuda keessa godhani. Rabbii kee kadhatte jechuudha. Gizeen gabrichi kaan rabbi dhiyaatu ogguu sujuuda jirani. Jidduu sujuuda lameeniitti immoo wanni gootu Rabbi ighfirlii Rabbi ighfirlii obbo sadi jettuus ni ta'a. Allahumma ighfirlii warhamnii wahdinii wajbirnii wa'aafinii warzuqnii warfa'nii. Akkana jetta. Tashuuda keessatti immaas hogguu attahiyyaatu taawwanni jedhan akkuma nama waliin beeytanitti attahiyyaatu lillaahi wassalawaatu waxayyibaatu assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu warahmatullaahi wabarakaatuhu assalaamu alaynaa wa alaa ibaadillaahi saalihiin ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuuluhu allahumma salli على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akkasitti buufta. Eegamma gaa tashuuda irraa baatee salaammatte booda odoo takkaa'uu salaammatin dura du'aa'iin gootu akkuma nama waliin beeynutti amma isin beeytan irra deemu jirra. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من المعصم والمخرم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Oduun salaammanna dura jette jechuudha. Maaliif amma wanni irraa nuu galaa maali? Du'aa yogguu jenne amma du'aan tun lala salaanni guutuun jamara irraa kaasee ilaa macarra du'aa uma ta'a jechuudha. Eega salaammatteeyis zikriin gootu astaghfirullah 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 gosa. اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Eega abba salaata irraa baate kana jetta. Zikri tunis amma. Achi booda qul huwallahu ahad. Marraa sadi qaraataa yoo magriiba ta'e, yoo subii ta'e, yookaan ammoo salaata kaan takkuma takka qaraataa. Qul a'uuzu birabbil falaqii isa takka, qul a'uuzu birabbin naas isa takka. Marraa takka takka qaraata. Aayatul Kursiyyi dura qaraatee jechuudha. Subii magriiba ammoo qul wallaahu kana marraa sadi sadi godhan. Amma subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Ogu 33 jetta, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadiirin guutta. Namichi kana jee diliin isaa isaan maaramti akka hoomacha baarillee yoo taate. Aayatul Kursiyyii qaraatammaa salaata waajibaa hunda boodaan. Namichi Aayatul Kursiyyii salaata waajibaa hunda boodaan qara'u jannata seenuu irraa wanni takka isan dhoorkitu jedhan qul wallaa fi isii duuma dhabuu malee. Duuma dhabuutu jannata isa seenuu dhoorke malee, yoo du'e ruhiin irraa baanaan jannatuma seena jedhan namichi Aayatul Kursiyyii qara'u lala. Kanaaf wanni kun waan fadiilaa guddaa qaba. Zikrii yogguu jenne fadiilaan isii takkanaa ta'a. Amma fakkiif gabaabsinee hogguma salaata waajibaa irraa baane waan inni amma isinii matana qabadhaati dalagaa. Astaghfirullah, astaghfirullah abu sadii jettan. Allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa dhal jalaal wal ikraam abu takka jettan. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika abu takka jettan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir abu takka jettan. Allahumma la maani lima a'tayta wa la mu'ti lima man'at wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu abu takka jettan. Gabaabsinee qul wallaahu ahad marraa takka, qul a'uuzu birabbil falaq marraa takka, qul a'uuzu birabbin naas marraa takka, aayatul kursiyyii marraa takka. Achi booda subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar marraa 33, laa ilaaha illallaan akkasi guuttan jechuudha. Amma tuni qaqqaawa salaata keessa dhufe hunda guutti. Wanni Rabbiin kana nu godheef shayxaanni kan oguu namicha salaata seenetti dhufa. Waan duraan hin yaadanne cufa yaadadhu jedha. Qaqqaawaatu salaata kana keessatti argama jechuun irrina. Irrina sun zikriin tun guutti jechuuf Rabbiin karaa nu godhe jechuudha. Irrina salaata keessa dhufe sun ka qalbiin biraa deemte sun zikriin tun haa guuttu jechuu fi shari'aan karaa nu goote jechuudha. Kanaaf gaabbileen keenya zikrii hogguu jedhan waan guddoo lala, hogguu afaaniin jettu xiqqoo sawaabni sii guddaati. Amma takkittummaan tun lala, mata namni si hime tun subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbarii marraa sadii jettee laa ilaaha illallaan hogguu guuttee dilii tee Rabbiin siif araarama, akka hoomacha baaritti illee guddoo yoo taate laala. Qul wallaahu ahadii fi aayatul kursiyyii kana yoo qaraate, immoo qul a'uudhu birabbin naas wajjin ati jannata seenuu irraa wanni si dhoorkaan uma hin jirre du'a dhabu malee. Kanaaf gaawwanni tun waan fadiilaa guddaa qabu ta'eef hogguu salaannellee sunnaas irra buufannee zikrii tanaas godhannee suutuma galuu nu barbaachisa malee girr jennee dhalaka ganda garii ta'uu nu barbaachisu. Suuta xumaaniinaan Rabbii keenya kadhannee zakkarree akkasitti salaata irraa yaana jecha. Kanaaf Rabbiin keenya Rabbi nu haa qeebaluu. Salaata keenya salaata qeebalamaa Rabbi nu haa godhu. Soommanni gaana duraa dhume insha Allah gaa ammas amannis fagoon jiru ummatti deebina. Warra nagayaan eegee isaanumaa salaata keessa jiru, isaanumaa gaarii dalagu jiru soommanni itti deebi Rabbi nu haa godhu. Xiqqaanis har'a malee gaa raawwatee insha Allah nagayaan fixuu waan guddaadha. Rabbiin keenya nu laaffisee rakkoo takka malee soomana guddaa fi xiqqaas fixuun keenya ni'imaa gurguddaa jechuudha. Kanaaf Rabbi nurraa haa qeebalu. Akkuma amma salaata kana masjida guunnetti amata guutuu warra guutu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin rakkoo jiru addunyaatis silaa addunyaan rakkoon dhabdu, guyyaan tokko yoo gammachuu ta'e guyyaan tokko rifaatuudha. Gaa akkasuma wajjiinuu Rabbiin na kadhaa waan je'eef qolqola jiruu tana Rabbiin keenya Rabbi nu haa wayyeessu. Qaaleenya jireenyaa kanaas Rabbi nu haa wayyeessu. Rooballee kunoo Rabbiin irra nu kenneet alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Bashak godhee itti salaannee itti gammannee. Rooba nagayaa akkasuma waliin nu haa dhaabu. Shanyiillee Rabbiin gaa moo'ee keessa nuu kaayee dadhabaa keenyallee guuza oolee fi nama gartee koolii waan dalagatu hin jirreetu jira. Hedduu koolii tana ofirraa dhiisaa bakka koolii sun ittiin nyaachaa dalaguutu barbaachisaadha. Haa ta'u hogguu dadhaban gargaarsifachuun bareeda. Dafteeti guuzni kuni gaafa duraa walii oolanii magaalaa malee manni dhabame akkasiitti ofirraa eegaa koolii akkasii ofirraa eegdanii akkasitti ifiifillee harkaan daddalgachuun ispoortiidha fayyaadha. Akkasitti gaa Rabbii warraa barakaa keessa kaa'ee Rabbi nu haa godhu. Guuzallee Rabbi nu haa oolu. Shanyiillee Rabbi nurraa haa qatu. Nagaya muqaddama nagaya ka barakaa Rabbi nu haa godhu. Rooba kana keessatti madaabaraallee Rabbi nu haa buusu. Rooba diiniin bu'e ka hogguu isa waan isaan mayre nyaatte namuu laa ilaaha illalumaan lafaa ka'u Rabbi nu haa godhu. Gaarii Rabbi nu haa katabu. Hamtuurraa Rabbi nu haa tiisu. Akkasitti gaa amma walitti dhaammanna inshaa Allah galgala borootiif yoo Rabbi jee waan Rabbi nu laafise walumatti dubbanna. Amma waan amma qaraane kanatti haatti daleenyu inshaa Allah gama salaata dachaana. Rabbi salaatuuf jamaa Rabbi nu haa laafisu. Obboleessa kun qashii 200 kan lafa hin harka jeetti fidanii Rabbi isaa qeebalu jenna. Wala zalika.